xiqqaa Oromoon saba isaa warraaqsaa turedha. Dhalli namaa kun yoo bara silaa hireen kenniteefi jiruu isaa kabachuudhaaf dhama'u gariin gamoo dhedheeroo ol samii keessatti tube kunnoo fagootti kan mul'atu sun kan abuluutii akka jedhamu, gariin immoo konkolaataa bareedaa, kaan immoo mana jireenyaa balbalaaf foddasaa bocee bareechee dhayii keessa mukeen dhadhaabee silaafu hanga bubbuluun beeku jireenya kana mi'eeffateetuma itti fufuu barbaadamu silaa guutteefi. Garuu immoo hireen jireenya dhala namaa kun yoo mari'atteeni umurii isaachi siqsitiifi sirumaa kan kuma jiraachuudhaaf gaggabu hankaaksitee daftee qoltee jireenya ofittummaa hangam gabaabduu akka taate mirkaneessitiifi. Abdii Qophee filaa dandeettii qabu sanaan wanti hundi lagaltee fi deeggarsi jiraate jijjiiramni hangamii aartii muuziqaa Oromoof dhuufuu akka danda'u tilmaamuun namanni bu'u. Ijoollummaa isaan saba isaa kanaaf nama gumaacha tokko kaa'ee darbuudhaaf akeekkate waa yaadettis milkaa'edha. Zoonii Baha Oromiyaa Dadaritti bara 1939 kan dhalate Abdii Mahammad Yusuf yookaan Abdii Qophee bara mootii Haayile Sillaasee nama qabxii olaanaa fiduudhaan yuunivarsiitii Finfinnee galee barachuu danda'edha. Yeroo sana yuunivarsiitiin Finfinnee maqaa Haayile Sillaaseetiin waamamaas ture. Haayile Sillaaseen maqaa isaa ganamaa Tafarii Mokonnin Guddisaa ofirratti jibbee Haayile Sillaasee naan jedhaa jedhee gara maqaa sanaatti jijjiirrate. Mootichi waaqarraan ergame jechaa bahe Haayile Sillaaseen maqaa isaa qofa miti kan jijjiirrate. Maqaa namaaf lafa Oromoo inni argee hin jijjiirin muraasa. Lafa deemu hundattis maqaa hammachiisaatti hammachiisaa hin taane Haayile Sillaasee sana itti baasuun araada bunaatti caaleera. Haayile Sillaaseen fiifuu maqaatiif abbaan isaa ganamatti baasan ofirratti jibbee eenyummaa isaa waakkate lafaaf nama Oromoo maqaatti jijjiiruun isaa waan nama ajaa'ibus miti. Abdii Qophee bara sana yuunivarsiitii Finfinnee barataa seenaa ture. Carroomee garuu barnoota isaa yuunivarsiitii xumuruu hin dandeenye. Gaaga'amaaf darara sirnichi saba Oromoo irraan ga'aa ture Abdiis muudatte. Barnoota isaa yuunivarsiitii adda kutuudhaan gara wal'aansoo waan humni isaa danda'etti deebi'e Abdii Mahammad Yusuf yookaan Abdii Qopheeni. Qabsoon Abdii Qophee yeroo sana eegale artii muuziqaa Oromootti ija uumuudhaan hawaasni ittiin akka of ilaaluuf carraa kudha kan eegale. Wallee Doktara Kabaja Artist Alii Birra abbaa lafaa nama walaloo sana katabedha Abdii Qopheeni. Yaa abbaa lafa badiike. Sirni Haayile Sillaasee diigamee dargiin bakka bu'us Oromoodhaaf sunsuma jijjiiruu akka jedhan sana yoo ta'e malee garaagarummaan dhufe tokkollee hin turre. Abdii Qopheefis ta'ee aartii muuziqaa Oromoodhaaf fooyya'insi waallee hin argamne. Namoota aartii Oromoo keessatti qooda fudhatan, namoota Oromoof bu'aa buusu jedhaman
Walumaa gala dantaa sabichaa dhimmoota eegsuu malu jedhaman dargiinis akkuma jarreen darbanii dhaabamsiisuu dura dhaabachuus akka furmaata dhumaatti lakkaa'ee ture. Irri cincaa'ee gubbate dhaqee haadhaaf abbaa boochisee dargiin fuudhee duulatti dhaqee jedhan gaafatu dirqiidha naffata mallattoo loltuu abiyyootidha durarraa haadha dabbata. Uffataan qabamee kaalichee taa'anii dhalli meeqa lubbuun dhabame dhalli jiruun qabame inni kun jiraa